gara barnoota isaanii haa deebifaman. Baaqoomis imaan nokiree jiru Itoophiyaa. Achumatti deeggarsi wanti godhamuufii qabu osoo godhameefi. Uraazii Entertainment. Ummata Oromoo hidhuun ajjeesuun haa dhaabbatu. Kumaandi poostiin wallaggarraa hatattaabatti haa kaafamu. Abaa'ummaan yakkaa miti. Nu hunduu abaa'oodha. Oromoon dhugaa. Abaa'oodha. Hooggantoota abaa'oo kan hidhaman hatattamaan haa hiikaman. Jaalabdii Raggaasaa hatattamatti haa hiikamu. Hooggantoota Oromoo doorsisuun haa dhaabbatu. Abiy Ahmad ergamtuu naftanyaati. Seenaa Oromoo balleessuun hin danda'amu. Aanoleen calanqoon seenaa dhugaa dhiigaan barreeffame. Barnoota keessaa haqxanis sammuu ilmaan Oromoo keessatti galmaa'ee jira. Abiy Ahmad gantuu jaarraa 21ffaati. Bilxiginnaan diina ummata Oromooti. Down Abiy. Down Bilxiginnaa. Abiy Ahmad ummata Oromoo fitaa araarri atiin abaa wajjin gootu hin jiru. Jaalmarroo itti muddu. Uummanni Oromoo kanaafuu hidhachuu qaba. Down Abiy. Germany. Stop supporting Zakiran. Germany. Stop supporting. Wallaggarraa interneeta cufuun haa dhaabbatu. Interneeta cufanii qabeenya uummata keenyaa saamuun ajjeesuun reebuun gudeeduun gocha shukanneessaa namarra raawwatuun duguggaa sanyii wallaggaa fi gujiirratti deemaa jiru hatattamaan akka dhaabbatu kabajaalaan isin gaafanna. Kumaandi poostiin seeraan alaa kan hin qabne ilmaan Oromoo ofirratti labsame kaanirraa ka'u yoo dhiira taatan Geetaachoo Asaffaa uummata keenya fixaa ture qabaatii ni barsiisa. Wanni isin humnatti qabdan Oromoodha. Obboota keenya
Oromoon nagaa waliin qoodu warri bilchiginnaa Oromoo lagaan cabsee nu balleessu barbaada. Oromoo dammaqee walii galuu qaba. Abiin Oromoo miti ilma naftanyaati. Kanaaf Oromoo kamiyyuu Abiin deeggaruu hin qabu. Oromoon tokko ta'ee bilchiginnaa mormuuf qaba. Kanaaf Oromoon biyya Awurooppaa keessumaa Jarmanii jirru tokko taanee uummata Oromoo warra sagalee hin qabne sagalee ta'uufii qabna. Maroon jiltaa miti. Wallaggaa Gujiif Kamisee akkasumas Oromiyaa guutuu keessatti raawwatamaa jiru utuu agarruu cal'isuuf hamlee hin qabne. Barattoonni keenya Oromoo ta'uu isaanii qofaan yuunivarsiitii keessatti dhagaadhaan waqaramanii ajjeefamaa jiru. Akkasumas barnoota irraa ari'amaa jiru. Ilaalcha siyaasaa paartii Bilxiginnaa alatti qabaachuun Oromiyaa keessatti yakka ta'eera. Itoophiyaa moofaa deebisuuf jecha Oromummaa irratti waraanni banameera. Seenaa Oromoon kooti jedhu akka seenaa kijibaatti seenaan kijibaa dabtaraan mootolee naftanyaa barreessan immoo dirqiidhaan seenaa uummata bal'aa taasifameera. Namni lina Oromoo ture kabaja argataa jira. Walumaa galatti Oromummaan akka diina Itoophiyaa ta'etti fudhatamaa jira. Qabsoo bara dheeraa gootonni Oromoo hedduun irratti wareegaman waggoota 5 darban keessatti qeerroof qarreen Oromoo gara injifannootti yommuu fidan sabni keenya bilisummaa dhugaa haa gonfatuuf malee gochaa yeroo ammaatti gantuun saba keenyatti raawwattu kanaaf miti. Oktoobara bara 2018 yommuu asitti muummicha ministeeraa Abiy Ahmed deeggarsaaf simannu waggaa tokkoon booda haala kanaan mormiidhaaf asitti walitti qabamne jennee hin yaadne. Namichi kun istaadiyoomii Firaankifaart keessatti waan komaa dammaqsaan mudate argeera. Sana yommuu argu diktaatorummaan dhumarratti maal akka nama godhu hubachuu dadhabuun isaa hedduu qaanessaadha. Haala qabatamaa amma mul'atuun wanti mootummaan Dr. Abiy saba keenya irratti raawwataa jiru kan bara wayyaanee irraa hamaa yoo ta'e malee wayyaa hin qabu. Kanaafuu hanga uummanni keenya hiree isaa karaa dimokiraatawaa ta'een ofii murteeffatutti qabsoon itti fufa. Dhumarratti dhaadannoo kana waliin jenna. Beeksisnii fi hidhaan ajjechaan uummata keenya irraa haa dhaabbatu. Barattoonni Oromoo gara barnoota isaanii haa deebifaman. Ukkaamsaan morkattoota siyaasaa irratti guyyaa guyyaan raawwatamaa jiru saffisaan haa dhaabbatu. Duulli Oromummaa seenaa Oromoo irratti baname gonkumaa fudhatama hin qabu. Aanoleef calanqoon seenaa fi hambaa uummata Oromooti. Galatuma. Mee waan biyya keessatti deemaa jiru kanaaf maaltu sitti dhagaamame? Yaa wanta biyya keessatti deemaa jiru kana gadda guddaan dhagaama. Wanti nu asitti walitti qabamneef gadda san ibsachuu fi
marti keenya keessi keenya biyya jiraachuu dhabnus biyya ambaa kana teennee haga dandeenyeen uummata biyyatti miidhamaa jiran kanaaf falmachuudhaaf qophiirra jira moonni wal geenyeef. Okay, mee amma waraana bosona jiru waraana abaa'oo galchuudhaaf koree teeknikaa kan dhaabbatee jira. Mee jaalmarroon faantii gollichi faantii abaa'oon warri oboo ka qawwee qabatee bosona jiru kuni haa galu jetta moo hin galin jetta? Ani akka yaada kiyyaatti osoo galuu baate natti tola. Achumatti deeggarsi wanti godhamuufii qabu osoo godhamee fi gama kiyyaan bareeda na fakkaata. Maaliif warroonni galaniyyuu bu'aan jarri buusaa jiran jiru jararratti dhiibbaan geeffamaa jira. Gariin karaa mana hidhaa geeffamanii hidhamaa jiru. Kanaafiyyuu isaanis yoo galanii booda wanti akkanaa isaan mudate waan yaaduuf gama kiyyatti akka kiyyatti osoo galuu baatanii natti tola. Okay, mee Abiy Ahmed jecha tokkoon ibsi. Abiy Ahmed jechaan maal yoo jedhee ibseen isa ibsuufuu bineensi iyyuu na biratti ammaana. Bineensi bareedaadha na biratti. Isa ibsuuf garuu jechi isaa hin qabu. Warum hat er Friedenspreis bekommen? Warum ist immer noch Krieg in Äthiopien? Konnten Sie das verstehen? Besonders das Oromo-Volk. Das Oromo-Volk hat viel das Land ernährt. Warum? Die sind ganz bekannte Bauern, die sind sehr intelligent, die können sogar, die sind die besten Flieger. Das wollten wir diese Kinder alles zeigen. Hört ihr uns? Wir sagen, das Land muss aufhören Krieg, wir wollten in Frieden leben. Bitte helfen Sie dieser Volk, dieser Regierung unter dieser Bedingung. Warum Abiy lässt das Volk so, niemand geht auf der Uni zurzeit. Die Leute müssen ausgebildet werden, am Moment ist gestoppt. Das ist vor Oromo-Volk, vor ganze Volk unterstützen und unterdrückte Volk. Das sage ich hier in diesem Land, in Deutschland. Das ist, was ich euch erzählen wollte. Ja, das ganze Ding ist, der Oromo-Volk wird unterdrückt, die ganze Politik, die ganze Regierung unterdrückt das Volk. Wir wollten Frieden, wir wollten unsere Freiheit, auch wenn wir als Äthiopier leben, das ganze Volk. Aber das ist jetzt Oromo-Volk, das ist das Oromo-Volk, was sagt, wir wollen Frieden. Hindagam. Ja, ist gut. Hindagam, was mal? Hindagam, ja, gut. Also wir werden ganze Ausbildung unterdrückt, das Uni, sogar der Internet von das Land weggeschnitten. Massenhaft Unterdrückung gibt in Äthiopien. Das ist, was Sie sagen wollen hier. Dankeschön.